Odo. Kafalee jira mucaan amma bu'eessan. Eenyu kafale? Mucaa amma bu'eessan. Am inni? Mucaa amma bu'eessan. Hi eenyu inni? Hay. Khadiir nagee qabdaa? Anumaa si barbaadu jiru. Anuma kunoo abbaa fedhe mee eenyu gaafatta bee? Yaa ilaahi. Mee eenyuma gaafadha? Anumaa si barbaadu jiru Khadiir eessa dhabamee dheenyi kana si hun agarree bar. Hi? Anuma si barbaadu jiru bar. Way Khadiir keenya ati du'aa'iin ma qeebaltee bar ati godoo hunda godoo itti jiru ma jirta. Hi? Maal jette shufeera? Hi? Maal maal? Hai. Aboo kanaan qe'oo dura fiiga Khadiir jaanii mee eessaan koree eessaan koree mee force na wajjin. Qaalichi kun nama dhiiroo. Bohu wayi wajji jiraataan san. Sa'aatam koree sa'aatam narraa kafalame. Hanqa yoomiitiin dura fiigaa jiraadha anoo. Hanqa yoomi. Yech amma faata dummaadde. Inninis dhiira anis dhiira. Kalaas ni gaas booda. Aanaa suni na jala kaayee manaa taa'ee achi ganda inni jiru na ajaja dalagaa dalagi jee. Inni wajji jiraachuun oolu. Ech as booda geessee jirti kalaas. Inni dhiira anis dhiira. Maal? Ay, maal, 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 awwa. Aboo maali akka isan naan deemtan awwa na buusa. Hay akkuma dhufte inni wal darbu jira awwa na gadhiisi. Awwa na buusi. Hay usaame akkuma makiinaa nama naqu jira aboo uffadhaan makiinaa teessanii isin na buusa. Kadiiri isin arge na jala fiigee dadhabnaan makiinaan na dhufe ammas eenyu kan isin argate kun harka naaf hin dhufu anaa isaa deemuu ifiifuu makiinaa seetti raga. Way Kadiir rabbi jazaa si haa kafal aboo na buusaan fedhaan makiinaa teessanii miila kiyyaan hin deema akkuma nama olatanii useettanii. Wuuy! Wuuy! Hay maal? Hey! Akkuma tuftanii nama darbanii. Hay. Laa ilaaha. Maal yaaddaniiti garuu? Maal yaaddaniiti? Hay. Laa ilaaha illallah. Maali kun manni guddinni? Ha? Mee ammaas keessa darbanii akkam na godhu deeman? Hay. Mana kanaa kana keessa namni feetuma nama darba. Maal yaadaniiti jarri kun? Nam takka hin jiru. Khadiir Jamaal. Khadiiri. Khadiirii fi yaamaa sanoo asi. Yuusuf Ahmad. Nam takka hin jiru. Namni mana kanaa kana keessatti nama dhiise amma yoo waa meeqaa jira michi nama dha'u jinni nama dha'u jira akkanumatti nama darbani as keessatti. Yaaboo dogongortanii jirtan gandan yoo kaameeraan hidhame jiraates biyya teenya kaameeraa maaltu hidhamaa miti. Yoo namni uraan na laalu jiraates an sumunii takka hin qabu. Rabbittiin sumunii takka hin qabu. 10,000 fiifuu Khadiir narraa qaba taa'a na gadhiisaa. Dalagadhee haa galu hee. Warri na qabdan Rabbii isin uume sodaadhaa. Maal as keessa na darbitan mi'aan beeyladaan taane? Akkam na godhu deemtan? Maal karoorri keessan? Hee as bahaa walitti haa haasofnu fuula fuulatti mee wal dura teenyee haa haasofnu. Maa asin na darbitanan? Eenyu ati? Maal? Anaafi? Anaafi? Liqiidha. Ani fiifuu Khadiir liqii narraa qaba. Wanni takka isinii kafalu hin jirtu. As keessan na hiitanii beelan. Liqii 10,000 na jira isinii meetiin jiran tiyyaafuu. Hay. Akkuma fidanii maama keessa nama bitame nyaanni hin jiru. Biskuutii nama fiddanii sanuu. Isinii himeetiin jira an sumunii takka kafaluu hin danda'u. Yaa bojarri kun warra hamtuu fakkaatanii fi karoorri keessan maali? Samaa natti hin dubbanneen akkuma ol na darbitanii sanuu na qallabdanii. Mucaa kana jala fiigee dadhabeemi. Waan kiyya naa deebisuu dideemi. Gaafa rakkate akkasi dhufee boruun sii deebisa akka hirribatti naan jee. Ilaa ammaa waan kiyya kana naan deebisa. Wallaahi na agaruu taa'ami na agaruu taa'a yoon an isa dhiise. Yoon an isa dhiise na agaruu taa'a. Kokkee isaa qabeetii irra luqqaasee irraa fuudha maallaqa kiyya. Ana na wallaale inni. Namni duraanuu hoggaa rakkoo baaste hoggaa rakkoo baaste nama kana rakkoo baaste kana inni hin yaadatu. Maallaqni namaa hoggaa isa bira ture waan ifii see dhiiroo. Itti naa dhiise kaan. Bilbila kana kaasuu haa baatu. Niin dawwalaa fi yoo inni bilbila kana jalaa kaasuu baate mana isaaniitti itti dhaqeetiin kokkee isa qabee maallaqa kiyya irraa fuudha. Ana na wallaale Kadiir ta'uu kiyya. Gammadaa maal ta'e silkiin kaasu gammada. Gizee ta'a hayi silkiin isaatu hin daleetu. Maal ta'e saahiba kiyya Gammadaa? Eegaan kalee deem ifaa tolchi jeen hin agarre natti hin deebine. Maal ta'e? Moo mucaan achumaan ifaa ta'e? Moo Kadiiree karatti harkate? Ta'i saahiba kiyya. Haa deeme isin barbaada saahiba kiyya. Eenyu ammoo? Maal darbe jarri? Hay, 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 hay. Jalaa fuutee immoo anumaaf ol darban garuu. Hay, hay. 20,000, 20,000, 20,000, 80,000. Hin deebisuu kam? Baatte laqa. Numaan hin deebisne kan 80,000 kan. Hay, usmee zamana akkam dhufne sa? Zamana ifumaaf nama butanii mana nama darbanii maallaqa namatti ol darban. Wanni kun manaa moo zaahira dhiiroo? Eegi amma isaa kana hirribaa hin kaa bara. Maallaqa manaa maammalee zaahiraan dila kana harkee hin beeku. Yoon fadhe hirribaa hin kaa bara. Aboo hirribaa nan kaasinaa hee. Wanni kun zaahira ta'uu qaba hirribaa nan kaasinaa. 80,000. Wayi Khadiir bakka jirtu fageenya. An duraan Khadiirii shakkee. Khadiiroo koottu gaa ammoo hojjaa seena. Maallaqa kana yaa jarri kun agarsiisu manarraa fudhiin ammas. Sa eenyu warri kana na goggootan kun rabbii jaati eenyuma? Maallaqni kun keeti. Garuu waaniin an siin jee godhu qabda. Garuu guddaa arkachuudhaaf yeroon an si yaametti arkamu qabda. Hayyee nin godha. Maallaqnummaa kun kiyya taanaan baanteetii miti. Nin godha. Maallaqnummaa kun kiyya taanaan waan isin naan jettan numaan godha. Kadiiruma kanaaf haa kafalu ani karoorri kiyya kanuma. Hin kaastumii bilbila hin kaastumii. Naa dhufee lafaa si kaasaa dhiisi. Akka amma duratti waan si sodaachisu seete. Waan si sodaachisu seete amma har'a akka dhugatti hin kakksi godhee si jeessu ta'a. Anaa dhufee si kaasa bilbila kaasuuf baattus. Dhufeetiin kokkee tee qabee si jeessu ta'a har'a duraan si sodaachisu ture. Har'a gaa wal garuu teenya gaayyee bagan kaasin bilbila. Yaaboo fayyaa daagaa umrii dheeradhaa ulfaadhaa kiiloo 100 kiiloo 250. 450 ulfaadhaa naa isiniin jee. Hii ulfaadhaa fayyaadaa. Namni akka keessanii kanaa dhabame bara nama akka keessanii. Akka manna fuutaniituma kunoo 80,000 guutuu naa kanatti na gaggeessitaniimi. Yaa boo riskiin isin haa barbaaddu. Kaayyoo teessanillee wallaalu. Naa galuullee baattan fayyaadaa umrii dheeradha ulfaadhaa gaa. Aboo teessan tana waan ija'u hin qabu deema. Yaadallee hin jijjiiratin haga abdiin qaba akka yaada jijjiiranne. Sa'aa na barbaadanitti isiniin jira. Sa'aa na barbaaddan sanitti an arkame. Fayyaada akkanumatti deem qajjiilaan. Badi asi yaadaas hin jijjiiratin gaa fayyaadayi. Kaayyoon isaaniitillee waan aan galle garuu maallaqumatti hin hajaammaan tana. Kadiir dura fiigaa oliifadhe bismillaahi. Kadiir sa'aa tanaa immoo Kadiir sa'aa nyaataa dhufte koo seeni Kadiir. Kadiir keenya nagayaan koo seeni baga nagayaan. Gammadaan eessa jira? Kadiir gammadaanuus ka kaleetiin barbaadu jira Kadiir silkii isaan daleetu Kadiir lolin kaa Kadiir keenya. Kadiir bilbili isaan dalagu. Eessa jira gammadaanii Silkii sii isaan jee? daleetu egaan kalee dalagaa takka laali jeni hin nagarre wallaahi As Kadiir. bahi kootu. Kadiir Bakka sa'aa- koo mana keessa bar Kadiir koo seeni hunnoo laali mana keessa hin jiru Kadiir. Gammadaa Kadiir gammadaa nagarre koo hojii barbaanna nu dhis gammadaa kunnoo gammadaa kunnoo kunnoo gammadaa. Way Khadiir Khadiir Khadiir. Hay. Hay. Eedaanuu warra riskii harkaa hin qaba. Way Khadiir haraaraan taate fiiguun tunis. Way. Khadiir Khadiir suuta suuta Khadiir. Maaliin suuta jaa? Maaliin suuta jaa? Laal Maaliin suuta jaa? irraanfadheetiin fiigan abbareemi haraaraan ta'e fiiguuni hoo. Ay. Hoo Hayi qabeenya. gammadaa. Hayi gammadaa atuma. Anumaa Oh, kanaama gammadaa fakkaattiimi. kiyya. Eh? Zaahir anu irrii baay'een kaayyee hin dadhabe kunoo qabeenyi kee. Gammadaa kiyya atuma. Kunoo tirfii ta'uun oolu gaa itti sii ta'uun oolu wali qabeetumaan sii kanne. Saba warra bara duraanis maallaqaa jecha waa sin ari'u gammadaa keenya. Hiitu Beektu koo. isaa anaa mala kiyya nan beektu gammadaa keenya. Hiyyi. Ispoortii nu haa ta'u boorcee xiqqisho nu baate kan nurraa hir'istumi malee. Ahaa. Yoomiin takkaa eegaan gaafa san si jala fiigee ilaa har'aa yoomiin si qabee beeke gammadaa keenya. Sunillee akkasii dhugaadha. Eh. Haa booksii nu kallite sanoo. Waay booksii san bara akka Boorcee hir'isti. boorcee fi miti booksii san. Hii. Booksii san bara akka yaadattuu fi bara. Yaadachiisa. Yaadachiisaa bara. Akkasii. Eegaa suma yaadachiisuuf malee. Waa hedduu yaadadhee bara. Yoomiin takkaa si deebi'e gammadaa keenya. Liqiita takkaan irraanfanne booksii. Saboo gammadaa keenya ulillee isiif kan naa baran. Akkasii. Ii akkana na gammachiisa kun ulillee isiif kan. Lakkii fayyaadee alhamdulillah. Lakkii fayyaadee homaa rakkoon qabu. Homaa gammadaa keenya. Garuu atumaa meeti ati Khadiirumaa meeti. Bal'aa jijjiiramte. Maal taate san alwaa bara Khadiir. Bara siika qofnu sira gara walaa barruu kaa. Maal wal bara. Gammadaa naan jedhani. Khadiir naan jedhanis. Ayyee wal barnoota Wal gaarii. baroota gaarii Khadiir keenya. Suma akkasii naari'u tureemi. Ee anuma Way maallaqa kan. Sabar beekaatii miti wani si ari'uuf. Hii. Ispoortumaa si yoo jiraame boorcee Aboo mee kottu qaani fiinaa akkas taatu wal taanee fiinaa. Wal taanee Wal fiinaa jala maal osoo hin taane wal cinaa fiinaas booda. Abshiir wal cinaa Mee kottu qonni faxarraa manaas. Abshiir abshiir. Maallaqa kana wal nu dhorkeemi. Wayumaa rakkoo qabu.